Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo, Ameen. Yaa Waaqayyo Gooftaa, eegdee geggeessitee yeroo kanaan wanta nu geesseef, maqaan kee baraa hamma baraatti kan galateeffameef kan ulfaatee nuuf haa ta'u. Jaallattoota maatiiwwan Waaqayyoo iddoo fagoodhaaf iddoo dhiyoo irra kan jirtan, biyya alaaf biyya keessa ta'uudhaan karaa foddaa televezyiinii EOTC sagalee kana hordofaa kan jirtan hundi haalaaf bakka jirtanitti nagaa fi araarri Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akka fedhaa fi heeyyama Waaqayyoo uumaa keenyaatti daqiiqaa muraasaaf sagalee Waaqayyoo kan walii wajjiniin barannu ta'a. Kan nu barsiisu Waaqayyoodha, kan nu gorsu Waaqayyoodha. Bara duraa keessa jechuunis kakuu moofaa keessatti abboolii keenya raajota irra bulee, bara keenya kana keessa jechuunis bara kakuu haaraatti immoo abbootii keenya duukoboota qulqullootaaf warra hayyoota mana kiristaanaa qulqulloota irra bulee saba isaa kan barsiise Waaqayyo iccitii isa fagaate nuuf dhiyeessee isa dhokotee mul'isee anaaf isin barsiisuun fedhaaf heeyyama isaa nuuf haa ta'u. Akka fedha Waaqayyootti sagaleen nuti mata duree taasifannee walii wajjiniin barannu halkaniin gara Iyyesuusitti dhufee sagalee jedhu kaasuudhaan ta'a. Sagalee kana barreeffamee kan nuti argannu Wangeela Yohaannis boqonnaa 3:1 gubbaa irrattidha. Guyyaa har'aa yeroo kanatti sagalee kana mata duree taasifannee akka barannuuf sababa kan ta'e akka seera mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti tsooma guddaa yookaan tsoomni gooftaa torbee torbaffaan moggaasni maqaa isaa Niqoodimoos jedhamee kan waamamu ta'a. Haaluma kanaan manni kiristaanaa keenya sanbata tsooma guddaa isa torbaffaa irratti wangeellee isheen qiddaasee irratti dubbiftu Wangeela Yohaannis boqonnaa 3:1-12tti sagalee Waaqayyoo barreeffamee jirudha. Bu'uuruma kanaanitu aniif isinis yeroo ammaa kana halkaniin gara Iyyesuusitti dhufee sagalee jedhu kaasuudhaan kan barannu ta'a. Sagaleen kun duratti akkuma walitti himne Wangeela Yohaannis boqonnaa 3:1 irratti katabamee arganna. Barnoota kana keessatti kan halkaniin gara Iyyesuusitti dhufe kun eenyudha isa jedhu walii wajjiniin ilaalla. Lammaffaa irratti immoo namni halkaniin gara Iyyesuusitti dhufe kun maaliif halkan filatee isa jedhu ilaalla. Xumura irratti immoo nama gara gooftaa Iyyesuus Kiristoos dhufe kana irraa aniif isin maal barannaa isa jedhu ilaallee barumsa keenya kan xumurru ta'a. Sagalee Waaqayyoo dhaggeeffachuunis dubbachuunis qalbeeffachuunis kan danda'amu Waaqayyo uumaan yommuu ogummaa namaaf kennudha waanta ta'eedhaaf Waaqayyo abbaan keenya sagalee isaa akka dhaggeeffannu, akka dubbannuuf, akka qalbeeffannuuf hunduma keenyaaf qalbii ittiin hubannu nuuf haa kennu. Eenyummaa nama gara gooftaa Iyyesuus Kiristoos dhufee kana yommuu ilaallu macaafni qulqulluun Wangeelli Yohaannis boqonnaan 3:1 irratti akkana jedhee jalqaba. Qomoo Fariisotaa keessaa hangafa Ayihud kan ta'e Niqoodimoos kan jedhamu namni tokko ture, innis halkaniin gara Iyyesuus dhufee jedha. Namni kun maqaan isaa eenyummaan isaa Niqoodimoos jedhamaa jechaadha. Qomoon isaa immoo qomoo warra Fariisotaa keessaati. Namni kun dura bu'aa yookaanis hangafa warra Ayihudotaa jedhame macaafa kana irratti caqasameera. Niqoodimoos qomoo Fariisotaa keessaa yookaan saba Fariisotaa keessaa akka jedhamu kan isa taasise maalidha yoo jenneen ilaalla yoo ta'e sababa Faareesiin saboota Fariisota jedhamanii waamaman keessaa isa tokko ta'uu isaadha. Niqoodimoos jechuun hiikni maqaa isaa, jechi maqaa isaas kan dhufe afaan Giriikii irraa yommuu ta'u, Niqoo jechuun mo'icha jechuu yommuu ta'u, Dimoos jechuun immoo uummata jechuudha. Kanaaf Niqoodimoos jechuun uummata mo'ichaa, saba mo'ataa jechuudha jennee hiikuu dandeenyaa jechaadha. Namni kun hangafa yookiin dursaa yookaan dura bu'aa Ayihudotaa akka inni jedhamu kan isa taasise waa sadiitu jira. Inni tokkoffaan namni kun beekumsa guddaarra nama jirudha. Beekumsi isaa Ayihudota keessaa isa hangafa yookaan dura bu'aa isa jechisiiseera. Inni lammaffaan immoo namni kun Ayihudota keessaa qabeenyaa qabuun
dureeyyii isa olaanaadha waanta ta'eef sababa qabeenyaa isaatiitiin abbaa qabeenyummaa isaarraan kan ka'e dura bu'aa yookaanis immoo hangafa Ayihud jedhamee waamamuu danda'eera. Inni sadaffaan Niqoodimoos hangafa yookaan dura bu'aa Ayihud akka inni jedhamu kan isa taasise aangoo isaadha. Namni kun nama aangoo qabudha waanta ta'eedhaaf mana maree warra Ayihud keessatti Niqoodimoos miseensummaadhaan nama hojjetudha waanta ta'eedhaaf sababa kanaaf wangeelli Yohaannis boqonnaan 3:1 nama halkaniin gara Iyyasuus dhufe kana yommuu nuuf ibsu qomoo Fariisotaa keessaa hangafa Ayihudotaa kan ta'e maqaan isaa immoo Niqoodimoos kan jedhamu gara Iyyasuusitti dhufe nuun jedha. Namni kun kan isa barbaachisu kan dhala namaatiif barbaachisu wantoota gurguddoo kana sadan of harkaa qaba. Qabeenyaadha, qabeenyaa harka isaa keessaa qaba. Aangoodha, aangoon harka isaa keessa jira. Beekumsaan seera Musee oriitii hundumaa kan qalbii isaatti qalbifatee hiikoodhaa wajjiniin beekaa guddaadha. Kana sadan utoo of harkaa qabu garuu halkan sodaachisaa keessa, halkanii nama dadhabsu keessa, halkan nama gufachiisu keessa gara gooftaa Iyyasuus Kiristoositti dhufe. Namni kun maal yoo rakkateedha yookiinis immoo sababa maaliitiifitu halkan filatee jennee yoo inni ilaallate abbooliin keenya macaafa qulqulluu yommuu nuuf hiikan sababoota baay'ee tarreessaniiru, nuti garuu isaan keessaa warra muraasa ilaalla. Niqoodimoos maaliif halkan filate jennee inni ilaalla yoo ta'e inni jalqabaa guyyaa baay'ina hojiitiin wanta isaaf hin mijanneef halkaniin gara gooftaa Iyyasuus Kiristoositti dhufe. Guyyaa akkuma jalqaba irratti waliin dubbataa turre Niqoodimoos mana maree warra Ayihud keessatti nama abbaa aangooti teessuma guddaarra nama jirudha waanta ta'eedhaaf mana marii sana keessa hojiitti oola. Namni kun abbaa qabeenyaati, dhimma qabeenya isaatiitiin sammuun isaa cinqamee guyyaa isaa dabarsa waanta ta'eef guyyaan isaaf hin mijatu. Akkasuma namni kun beekaa guddaadha waanta ta'eedhaaf warra isa gaafataniif deebii utuu laatu, warra homaan beeknes utuu barsiisuu guyyaan isaaf hin mijatu waanta ta'eedhaaf guyyaan wanta isaaf hin mijanneef halkaniin gara gooftaa Iyyasuus Kiristoositti dhufe. Inni lammaffaan Niqoodimoos kan inni halkan filateef namoota yeella'eeti. Namootni inni barsiisu yommuu inni guyyaadhaan gooftaa Iyyasuus Kiristoosiin biraa baratu utuu arganiiti an beekaadha jedhee isinin barsiisa jedheetu nutti iyyaa garuu ofii isaatii beekumsa guutuu hin qabu kunoo barumsa barachaatti jira jedhuuni waanta ta'eedhaaf of jajuma isaa barsiisaa jedhamuu isaa sana waanta jaallatuuf Niqoodimoos halkaniin gara gooftaa Iyyasuus Kiristoositti deeme. Guyyaa keessa namatu isa arga waanta ta'eedhaaf namni yoo isa arge immoo wallaalaa jedhama waanta ta'eedhaaf nutis jireenya keenya keessatti akkanatti kan nuti jiraannu. Beekaa jedhamuu keenya jaallanna. Beekaa taanee yommuu mul'annu qofa nutti tola maleessaa barataa taanee yommuu miila barsiisaa jala teenyu nutti hin tolu. Niqoodimoosis sababa kanaaf namoota yeella'ee halkaniin gara gooftaa Iyyasuus Kiristoos dhufe. Inni sadaffaan Niqoodimoos halkan maaliif filate jennee yoo hin ilaallate Ayihudiin waanta sodaateefidha. Iyyasuus Kiristoos Masii ilma Waaqayyoo ta'uu isaa kan amane akkanumallee kan dhugoomu kan isa hordofu yoo hin jiraata ta'e mukuraaba isaanii keessaa akka gadi baasan qabeenya isaa akka dhaalanii fi namni sun aarsaallee Waaqayyoof dhiyeessuu akka inni hin dandeenye Ayihud mari'atanii murteerra gahanii turanii waanta ta'eedhaaf Niqoodimoos Ayihudiin sodaatee guyyaa dhiisee halkan keessa gara gooftaa Iyyasuus Kiristoositti dhufe. Wangeela Yohaannis boqonnaa 9:22 gubbaarratti akkuma katabamee jiru Niqoodimoos Ayihudiin waanta sodaateef halkaniin gara gooftaa Iyyasuus Kiristoos dhufe. Inni xumuraa Niqoodimoos maaliif halkan filatee gara Iyyasuus Kiristoos dhufe jennee hin ilaalla yoo hin taate sammuun namaa guyyaa irra caalaa halkan keessa qalbeeffata waanta ta'eedhaaf wanta itti dubbatame wanta arge wanta dhagee qalbiin namaa kan inni qalbifatu halkan keessa wanta ta'eef Niqoodimoos halkan filatee halkaniin gara gooftaa Iyyasuus Kiristoos dhufe. Niqoodimoos halkan sodaachisaa keessa, halkan nama naasisu keessa, halkan nama gufachiisu keessa ifa isa ta'e Iyyasuus Kiristoosiin bira dhufe. Wallaaluma keessaa gara beekumsaatti dhufe.
dukkana keessaa gara ifa isa jiraataa fi ifa addunyaa isa ta'e gara gooftaa Yesuus Kiristoositti dhufe. Niqoodimoos halkaniin dhufee hin callifne akkana jedhe, yaa barsiisaa, Waaqayyo isaa wajjiniin kan ta'e malee dinqiiwwan ati raawwattu kanneen namni kamuu raawwachuu hin danda'uutii. Barsiisaa taatee Waaqa biraa akka dhufte ni beeknaa jedhe Niqoodimoos. Barsiisaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin amanee jajeera Niqoodimoos. Dinqii raawwachuu gooftaa Yesuus Kiristoosiin amanee dinqisiifateera Niqoodimoos. Gooftaan immoo dinqiiwwan hedduu raawwateera. Niqoodimoos dinqii isa kamii wanta argeefitu dinqii ati raawwattu kanneen kan Waaqayyo isaa wajjiniin ta'e malee namni kamiyyuu raawwachuu hin danda'u jedhee dubbate jennee yoo hin ilaallate inni jalqabaa Qaanaa Galiilaatti gooftaan Yesuus Kiristoos mana Dookimaasitti argamee bishaan gara daadhiitti yommuu inni jijjiiru argeera, dhagaheera Niqoodimoos. Inni tokkoffaan dinqii isa kana wanta argeefidha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 2:1 gubbaarratti isa katabamee jiru jechaadha. Inni lammataa gooftaan Yesuus Kiristoos mana qulqullummaa keessatti warra gurguraniif warra bitan, mana qulqullummaa Waaqayyoo warra mana nagadaa taasisanii jiraataa turan, mana qulqullummaa keessaa qaccee funyoorraa hojjetatee isaan rukutee horii isaaniis mana qulqullummaa keessaa isa inni qulqulleesse dinqii milikkita kana wanta argeef Niqoodimoos waa'ee dinqii kanaa jajee gooftaa Yesuus Kiristoositti dubbate. Niqoodimoos garuu ni beekna jedhe maleessaa ni amanna hin jenne. Niqoodimoos warra gooftaa Yesuus Kiristoosiin dinqii inni raawwatu ilaaluudhaaf jedhanii hordofaniif warra barumsa isaa barbaadanii hordofan keessaa isa tokko akka inni ta'e dubbiin inni dubbate ni beeksisa. Yaa barsiisaa, Waaqayyo isaa wajjiniin kan ta'e malee dinqii ati raawwattu kanneen namni kamuu raawwachuu hin danda'u. Ati barsiisaa taatee Waaqa biraa akka ergamtee dhufte ni beeknaa jedheera wanta ta'eedhaaf. Barnoota isaa jajeera, dinqii gooftaas jajeera Niqoodimoos. Garuu ilma Waaqayyo ta'uu gooftaa Yesuus Kiristoosiin hin amanne. Niqoodimoos halkaniin dhufe jechuun keenya utuu hin amaniin dursee amantii utuu hin qabaatiin dura gara gooftaa Yesuus Kiristoositti dhufee jechuu keenyadha. Tokkos Niqoodimoos dukkana keessa ifa barbaachaa gara ifa addunyaa Yesuus Kiristoositti dhufee jechuu keenyadha. Yesuus Kiristoos ani ifa addunyaatiin nuun jedhee akkuma nu barsiise Wangeela Yohaannis boqonnaa 8:12. Gooftaan dinqii jajuudhaa fi Niqoodimoos barsiisa isaan jechuu isaa kana galata Niqoodimoosiif hin laanne. Niqoodimoosiin hin jajne gooftaan keenya. Garuu gooftaan keenya Niqoodimoosiin akkana jedheeni, namni lammata yoo dhalate malee mootummaa Waaqayyoo arguu hin danda'u ittiin jedhe. Lammata dhalatu malee namni mootummaa Waaqayyoo arguu hin danda'u ittiin jedhe. Waaqayyoo jireenya keenya keessatti kan inni nutti gammadu, kan inni itti nu jaju, waan nuti ati dinqiidha isaan jenneef miti. Wanta nuti ati barsiisaadha isaan jenneef miti. Wanta nuti isatti amannee isaa wajjiniin jiraanneefitu Waaqayyo gatii gaarii nuuf kenna wanta ta'eedhaaf. Niqoodimoos yaada dogoggoraa keessa jira wanta ta'eedhaaf yaada sirriitti akka inni dhufuuf gooftaan Yesuus Kiristoos Niqoodimoosiin namni lammata yoo dhalate malee mootummaa Waaqayyoo arguu hin danda'u jedhe. Jireenya bara baraatti akka Niqoodimoos adeemuuf gooftaan keenya. Niqoodimoos yeroo kana gaaffee dubbiin kun wanta isatti ulfaateef namni erga dulloomee booda akkamiin dhalachuu danda'a? Lammata gadameessa haadha isaatti seenee dhalachuu danda'a mooyii jedhee gooftaa gaafate. Niqoodimoos yaada fooniitiin yaada wanta ta'eedhaaf, yaada hafuuraatiin miti kan inni yaadu wanta ta'eedhaaf yaada fooniitiin yaade akkamittiin namni erga dulloomee booda gadameessa haadha isaatti deebi'ee dhalachuu danda'a jedhe gooftaadhaan. Gooftaan yeroo kana dhuguma dhugaan siin jedhaa, namni lammata bishaaniif hafuura irraa yoo dhalate malee gara mootummaa Waaqayyootti seenuu hin danda'u siin jedhee dhugaa kanan sitti himaa ittiin jedhe. Namni lammata bishaanii fi hafuura irraa yoo dhalate malee gara mootummaa Waaqayyootti seenuu hin danda'u jedhee iccitii cuuphaatiif iccitii Sillaasee Niqoodimoosiin barsiise gooftaan keenya.
Dhalootni lamas akka jiru gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Niqoodimoosiin barsiise. Lammata dhalachuun barbaachisaa akka ta'e, dhalli namaa keessattuu kiristiyaanni dhaloota lamadha kan inni qabu. Dhalootni keenya inni jalqabaaf inni tokkoffaan abbaa keenyaaf haadha keenyarraa fooniin dhaloota dhalannedha. Dhalootni inni lammataa immoo jilbaa hafuura qulqulluurraa gadameessa Yordaanos irraa nuti warri dhiiraa guyyaa 40 warri dubaraa immoo guyyaa 80 cuuphamuudhaan mucummaa yookiin dhaloota nuti argannudha. Dhalootni inni lammaffaan jechuudha. Gooftaan Yesuus Kiristoos isa kana itti bishaan jedhee waa'ee cuuphaa isaatii dubbatee waa'ee ilmaa Niqoodimoosiin barsiise, waa'ee Waaqayyo ilmaa Niqoodimoosiin barsiise. Hafuura jedhee waa'ee hafuura qulqulluu, Waaqayyo hafuura qulqulluu Niqoodimoosiin barsiise. Mootummaa Waaqayyoo jedhee immoo Waaqayyo abbaa isa barsiise. Bifa kanaan iccitii Sillaasee Niqoodimoosiin barsiise gooftaan keenya. Akkasuma iccitii cuuphaa yommuu isa barsiisu jilba hafuura qulqulluu irraa gadameessa Yordaanos irraa yoo dhalate maleessaa namni inni kamiyyuu mootummaa Waaqayyoo dhaaluu hin danda'u yookiin immoo mootummaa Waaqayyootti seenuu hin danda'u jedhee gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos Niqoodimoosiin barsiisee jechaadha. Foonirraa kan dhalate foonidha. Hafuurarraas kan dhalate hafuuradha. Lammata dhalachuutu isiniif barbaachisa waanan jedheefi hin dinqisiifatini. Qilleensi gara fedhetti qilleensaa garuu eessarraa akka dhufe garamis akka adeemu hin beektu. Hafuurarraa kan dhalate hunduu akkanumaadha jedhe gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Qilleensi yommuu qilleensa'u eessarraa akka inni dhufe garamis akka inni deemu hin beeknu, garuu sagalee isaa hin dhageenya. Yommuu inni galaana raasu, yommuu inni mukkeen asiif achi raasu hin argina. Akkuma kana kennaan hafuura qulqulluu yommuu cuuphaadhaan nuuf kennamu luboota cuuphan sana hin argina. Nama cuuphamu sana hin argina. Bishaan ittiin cuuphamnu sana hin argina. Garuu immoo kennaan hafuura qulqulluu yommuu nuuf kennamu hin arginu waanta ta'eedhaaf hafuurarraa kan dhalate hunduus akkanumadha jedhe gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Waa'ee Niqoodimoos hangana erga dubbanneeti nuti immoo Niqoodimoos irraa maal barannaa isa jedhu ilaalla. Inni jalqabaa Niqoodimoos irraa nuti kan nuti barannu gad of qabummaadha. Niqoodimoos abbaa aangooti, aangoota harka isaa keessa jira. Abbaa beekumsaati, beekaadha, beekumsa harka isaa keessa jira. Aangoodha, aangoon isa harka jira. Akkanuma abbaa qabeenyaati, qabeenyaadhaan kan ittiin dorgoman namoota muraasa qofadha. Abbaa qabeenyaati. Garuu Niqoodimoos gad of qabummaadhaan ani sooressa guddaa abbaa qabeenyaa ta'ee akkamittan miila Yesuus jala taa'aa utuu hin jedhin, ani beekaa barsiisaa ta'ee utuu hin jiru akkamittan miila Yesuus Kiristoos jala taa'aa utuu hin jedhin, kasoominaan gad of qabummaadhaan gooftaa Yesuus Kiristoosiin miila isaa jala taa'ee barumsa jireenya isaatiif isaaf ta'u barate. Nuti baay'een keenya bara keenya kana keessa beekumsa qabna yoo ta'e beekumsa keenyaan of jajna. Beekumsa qabnuunitu of tuulla. Beekumsa qaba jenneetu barataa barsiisaa isa caaluuf barataa ta'uu hin barbaadnu. Niqoodimoos garuu barsiisaa ta'ee utuu jiru barataa ta'ee miila Yesuus Kiristoos jala taa'ee barate. Nuti dhalootni bara kana keessa jirru qabeenya otoo qabaanne qabeenya harka keenya keessa jirurraan kan ka'e of jajni keenya guddaadha. Gara mana Waaqayyoottis hin adeemnu, beekumsa barbaachas hin adeemnu. Niqoodimoos garuu qabeenyaan ga'aa ta'ee otoo jiru beekumsa barbaacha gara gooftaa Yesuus Kiristoos haala sodaachisaa fi haala ulfaataa keessa gara Yesuus Kiristoositti dhufe. Inni lammaffaan Niqoodimoos irraa kan nuti barannu ragummaa dhugaati. Wangeela Yohaannis boqonnaa 7 lakkoofsa 50 irratti akka barreeffamee jiru. Isaan keessaa inni tokko halkaniin dursee gara isaatti dhufee kan ture Niqoodimoos seerri keenya duratti isarraa ituu hin dhagahin maalis akka inni raawwate ituu hin beekin namatti murteessaa reeyii jedhee. Isaanis deebisanii ati immoo nama Galiilaati moo raajiin Galiilaa irraa akka hin kaane qoradhuutii beeki jedhaniini. Tokkoon tokkoon isaanis gara mana isaaniitti adeemanii jedha.
Iddoo kanatti seenaan ta'e maalidha? Gooftaa Yesuus Kiristoosiin akka qabanii fidanii fi ergamtoota isaanii warri Ayhuud, warri barreessitootaaf Fariisotaa gara Gooftaa Yesuus Kiristoositti ergan. Warri ergaman kun Gooftaa Yesuus Kiristoos bira gahanii sagalee inni barsiisaa jiruun qabaman. Sagalee sana jaalatanii sagalee sana dhaggeeffataa oolanii harka duwwaa deebi'an. Maalii qabaa kottaa isiniin hin jennee jedhanii gaafatan. Yommuu kana akka isaatti nama dubbatu, dubbii qajeelaa nama dubbatu akkasii gonkumaa arginee hin beeknu jedhanii dhugaa ba'an. Kanarraa kan ka'e Ayhuudootni jeequmsa yommuu uuman Niqoodimoos dubbachuudhaan ragaa bahuu jalqabe. Halkan keessa isa barate ifa keessa dhugaa bahuu jalqabe jechaadha. Isa kanaaf maal jedhe Niqoodimoos, seerri keenya duratti isarraa utuu hin dhagahin jedhe. Yesuus Kiristoosumarraa utuu hin dhagahin jechuu isaati. Maalis akka inni raawwate utuu hin beekin namatti murteessaa reeyii jedheeni akka isaan bittinnaa'an isaan taasise jechaadha. Isa kanaaf dhugaa dubbachuudha kan nuti Niqoodimoos irraa barannu. Beekumsa isaarraan kan ka'e Niqoodimoos dhugaa dubbachuudhaan Gooftaa Yesuus Kiristoos irratti hamaa akka isaan hin raawwanne isaan daangessuu danda'eera waan ta'eedhaaf. Inni sadaffaan sababa fageessuudha. Hojiitu natti baay'ataa jechuudhaaf Niqoodimoos sababa gahaa qaba ture. Maaliif hojiitu itti baay'ata ture waanta ta'eedhaaf. Aangootu harka isaa keessa ture. Aangoo guddaatu harka isaa keessa ture waanta ta'eedhaaf. Niqoodimoos utuu barumsa barsiisuus biiziidha waanta ta'eedhaaf garuu inni jecha kana hin fayyadamne, naaf hin mijatu hin jenne, sababa utuu hin uumiin, sababa utuu hin tarreessiin Gooftaa Yesuus Kiristoosiin barbaacha halkaniin haala hin mijanne keessa gara Gooftaatti dhufe jechaadha. Isa kanaaf sababa fageessuudha kan nuti Niqoodimoos irraa barannu. Namni baay'een maaliif qalbii hin jijjiirranne yommuu jedhaniin sababa tarreessa. Maaliif qurbaana hin fudhanne yommuu jedhaniin sababa tarreessa. Niqoodimoos sababa dubbachuudhaaf otoo ta'eeti hojiitu natti baay'ata jechuu danda'a. Utuun hojii hojjedhu utuun qabeenyaa koo to'adhuutu yeroo dhabe jechuu hin danda'a ture. Utuun barsiisuun yeroo dhabe jedhee dubbachuu hin danda'a ture. Garuu Niqoodimoos sababoota kanneen fageessee haala isaaf mijatu mijeessee halkan keessa gara Gooftaa Yesuus Kiristoositti dhufe. Inni arfaffaan bu'aa buufachuu barannaa Niqoodimoos irraa. Niqoodimoos beekumsa isaatiin bu'aa buufateera. Beekumsa isaatti fayyadamee seera Musee, seera Oriitii beekuu isaa irratti itti fayyadamee Ayhuudootni akka isaan Gooftaa Yesuus Kiristoos irratti murtii hin murteessineef seera barate sana irratti hundaa'uudhaan akka isaan bittinnaa'an isaan taasiseera. Yaada hamaa sanarraa akka isaan deebi'an isaan taasiseera. Qabeenya isaatiinis Niqoodimoos fayyadameera. Gooftaan Yesuus Kiristoos yommuu inni awwaalametti shittuu akkanumas qumbiiwwan qabatee gara awwaala Gooftaatiif kan ta'u hundumaa qopheessee kan inni dhufe qabeenya isaatiin waanta ta'eedhaaf. Qabeenya isaatiin Niqoodimoos bu'aa buufachuu danda'eera. Niqoodimoos halkaniin gara Yesuus Kiristoos dhufe. Halkaniin barate, ifa keessa immoo ragaa ba'e. Mukuraaba Ayhuud keessatti Niqoodimoos dhugaa bahuudhaan Gooftaa Yesuus Kiristoos irratti daba akka isaan hin raawwannee fi yaada hamminaatiif isaan walitti qabaman akka isaan bittinnaa'an isaan taasise. Wangeela Yohaannis boqonnaa 7:50 akkuma sila caqafne jechaadha. Inni lammaffaan Phiilaaxoosiin duratti Niqoodimoos Gooftaa Yesuus Kiristoosiif ragaa bahuu danda'eera. Wangeela Yohaannis boqonnaa 9:38 gubbaarratti akkuma barreeffamee jiru jechaadha. Foon Gooftaa keenya Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin kadhatee fannoo irraa buusee Yoosefii wajjiniin awwaala Goligootaa keessatti awwaaleera. Niqoodimoos halkan sodaachisaa keessa gara Gooftaa Yesuus Kiristoositti dhufe. Addunyaan kun haala sodaachisaa keessa jirti yeroo amma. Haala sodaachisaa kana keessa akka Niqoodimoos gara Gooftaatti dhufuu danda'utu nurra jiraata. Biyyi lafaa kun amma haala sodaachisaa keessa, haala nama naasisu keessa jirti. Haala naasisaaf sodaachisaa kana keessa, haala shakkiidhaan guutamee jiru kana keessa gara amanuutti dhufuu danda'utu nurra jiraata. Haala nama dadhabsu, haala humna nama buusu kana keessa akka Niqoodimoos garaa jabinaanii, garaa jabaatanii
gara dhugaatti, gara ifaatti bahuutu nama barbaachisa. Gara wangeelaatti adeemuutu nama barbaachisa. Gara Gooftaa Yesuus Kiristoositti ifa isa dhugaa ta'etti dhufuu danda'uutu nurra jiraata. Niqoodimoos halkan sodaachisaa keessaa ifa barbaadee, ifa argatee, ifa isaatiif ragaa ba'ee ifaa wajjiniin akka jiraate, aniif isinis addunyaa sodaachistuu taate, addunyaa nama naasistuu kana keessaa gara Gooftaa Yesuus Kiristoositti dhufne dhugaa baanee, ragaa baatota isaa taanee, isaa wajjiniin jiraannee, foon isaa nyaannee, dhiiga isaa dhugne, dhaaltuu mootummaa isaa akka taanu Waaqayyo hunduma keenya nu haa gargaaru. Kan nu gorse, kan nu barsiise Waaqni abboolii keenya, maqaan isaa bara hamma baraatti kan galateeffameef kan ulfaate haa ta'u. Galanni Waaqayyoof haa ta'u.